Tole gifti. Akkami? Maal kun amma yoona tireen dhufne dhibbataan jira. Ergama kee sirriitti raawwattee tarasaasa koo. Ati hin danda'amtu. Yoon akkan duune akkan jiraannetti caccabsiiftee ofii keetii mana teessanii galte. Akkas taanaan taatoo haa ta'u godaannisa waliyyuun beekamu naan jedhika. Dhufte afachuu. Hiree maani maal taatee amma kana barfatte? Taatee gammachiisaa fi taatee gaddisiisaan qabadhee dhufe kamirraa siif eegala? Waan nama gaddisiisu waan nama gammachiisu maaliiti? Taatee maaliiti? Na dhibbisaa jirta mara maaliif barfatte maal taate? Taatee gaddisiisaa irraan siif eegala. Dargaggoonni lama na miidhuudhaaf turan. Maal? Waaqa koo eenyuun isaan eessa jiru amma maal barbaadaniitu? Si miidhaniiru? Tasgabbaa'ii gaaffiin na jajjarsitee bara. Taateen gammachiisaan kanarraa eegale. Akkam? Nama tokkotu dhufee na baraare. Nama tokko? Eenyuun inni? Surprise! Kottu naa maddu malee boleessa ko. Rifachuun kee naaf gale. Ebba! Yaa Ebba! Akkamitti ta'e kun? Ani kan jedhu akkamitti ta'uu danda'e jechuun maal seete kun? Hingiinga. Miirri kee bareechinaaf gala. Akkamittan hingiinga'u tasa dhuftee si argaa. Garuu kan naaf hin galle. Akkamsi ta'e yaalichi. Yaaliin koo naaf milkaa'eera. Milkaa'eera? Gutummaan gututti miti. Of eeggannoon godhu taanaan natti deebi'uu akka danda'u natti himaniiru. Garuu amma Waaqayyoof galatu fayyaa kooti. Namatti tola. Ebba maal jedhee yookiin immoo akkamitti akkan si galateeffadhu hin beeku. Dhiisi malee anaaf si gidduutti galata maaliif hidda? Ta'uyyuu hiree akka mucaa keetiitti naaf kunuunsitee ta'us. Dhugaadha. Kanaaf ani ragaadha. Dhugumayyuu yeroo jalqabaa rakkiseen ture. Isa sirriitti beekan ture akkati rakkistu. Inni garuu obsaan na kunuunsi irraan nagee jira. Dooktar dhugaa sin galateeffadha. Isin maal taataniitu har'a? Kun dirqama kooti bara. Ilaa aniif beekaan hiriyaa qofa miti. Finnadha. Aanteedha. Aanteen immoo oolmaa akkamiyyuu ta'u namaaf oolee akka ormaa galataaf hin lakkaawwatu sana. Inumaayyuu akka oolmaatti iyyuu lakkaawwatu. Ta'uyyuu hiriyaa yeroo kana hiriyaa imaanaa nyaatudha malee hiriyaa imaanaa eegu miti. Yerootti namni amanamuu hin dandeenye irra geenyerra. Beekaa? Otoo si ta'e ani wanta nama si godhe kana naaf hin gootu turte. Unusual thought. Yaada adda ta'e jechuun osoo hin beekin yaada sammuu namaatti dhufu jechuudha. Baay'een isaanii miira waliin kan wal qabatan ta'e dhiphina sammuu waliin dhufu. Tole. Amma immoo maal jedhaa yaadota adda ta'anii fi fakkeenya isaanii.
Tokkoffaa yaadawwan bilchaatoo, lammaffaa yaadawwan ogummaa fi kireetiivitii ta'an, sadaffaa yaada xiinsammuu walii wal qabatu. Tish, amma hiikti isaa maal naaf godhe? Akkasumaan googilii jedhanii maqaa sirratti. Yoommi, Markoo Faakeetiin siyaasota gurbaa. Googilii moo maal kan jedhanii kana? Ani yaada adda ta'e barbaadeen sarchi godhaa, inni immoo ibsa isaa naaf. Ani kanan barbaade yaada adda ta'e. Inni immoo definishinii isaa maal naan jedha. Siisaati kana yaadonni adda ta'an maal siif godhu? Erga yoomii wanta akkasii googil gochuu eegaltee ati. Maal siitee jirra? Yaadaa fi taatee kam keessattiyyuu yaadni hiree qalbiin ishee hundumtuu akkana bira ta'uun barbaada. Maal siiti callisee gaafa yaadu hireen nama ogummaa dubbii qabu salphaatti yaatamuu dandeessi. Kanaafuu maal siiti hiree fuulduratti hayyuu fi falaasfaa addaa ta'e itti mul'achuun barbaada. Garuu immoo maal godha? Googiliin kun wanta ati barbaaddu akkaataa ati barbaaddan siif deebisu. Ani kanan gaafadhu kan biraa, inni immoo kan naaf deebisu kan biraa. Kanaafuu qofaa taa'ee isaa bara. Maddi yaada kanaa eenyu? Jechuun hireen nama yaada adda ta'e qabuun salphaatti booji'amti akkasiin jedheenyu. Giiftii. Giiftuudhaa. Anuma nama nagaan si'ee bara. Amma ati dhuguma ishee amantee yeroo ishee gubaa jirtaa? Dhugaa isheeti. Gurbaan gumii jedhan sun haasaa toora naqee miti kan inni hireedhaan to'annoo jala oolche. Atis dhugaa keeti. Maqaan giiftii gaafa ka'u sababa siif hin liqinfamneef siif hin galu. Naaf hin liqinfamu ka. Googiliin iyyuu. Yaadni kun yaada ishee waan ta'eef kan siif fiduu didi. Qoostee duuteetta. Waan hin qoosamne irratti qoosuu irratti na gargaartee siif wayya. Maal godheensi gargaaruu danda'a? Mee amma sitti yaadota adda ta'an yaaduun sitti ulfaata? Gammii maal taati? Lafti amma reefu bari'uu isheetti bara. Ilkaan koo waan tokko hin ciniinne. Ani immoo waan tokko hin ciniinne yaadni tokko iyyuu naa dhufuu hin danda'u. Atis immoo kana beekta. Kanaaf waaree booda waan ta'e na ciniinsisiiti akka galaanatti sirra dhangalaasa. Ati tun qaamni yaada adda ta'e fiduu hin dandeessu jechuudha miti. Namni osoo hin qabeen akkamitti yaada yaaduu danda'a? Inuma tapha tokko na yaadachiifte. Tapha maaliif? Hiriyaa barreessaa tokko hin qaban ture. Innis osoo hin qabeen bo'oo tokko barreessuu dhiisti jecha tokko barreessuu hin danda'u. Carraa kanaan hiriyoonni isaa maal jedhanii itti qoosan gaariidha. Maal jedhanii itti qoosu? Inni bari'oon qamaani. Barreeffama barreessuu miti haadha manaa isaatiif tekstii gochuu hin danda'amu jedhanii itti qoosaa turan. Jedhama nan dagachiisin kottu baanii toonni na ciniinsista. Miirri kee akkasitti jijjiiramee arguu kootti gammadeera. Carraa waaqayyo naaf kennetti dhimma ba'e. Akkam? Argita urjii waan ani hin goonetti na ilchituyyuu waaqayyo immoo beekaa koo naaf deebisee na gammachiise. Kan urjii haa ta'u garuu akkasitiin gadduun kee maal jedhama? Maaf si ajaa'ibu. Namni tokko jecha tokko waan siin jedheef akkasitoon keessa illee miti. Urjiin nama tokko qofaa miti bara. Barattoota waliin hariiroo isheen qabdu beekta. Ani waliin immoo addadha. Otoo namni biraa waan barbaade naan jedhee homaayyuu natti fakkaatu. Isheen garuu yeroo isheen akkas naan jettu baay'ee na dhukkubsa. Yeroo tokko tokko waan miidhu maal akka ta'e beektaa? Wanta namni nurratti raawwate tun taane wanta nuti namarraa eegnudha. Sirriidha. Kanan jedhu wantoota tokko tokko xiyyeeffattee ilaaltee beektaa garuu? Maal? Tapha kubbaa miilaa irratti yeroo walqixa ba'an gammachuun isaanii sin ajaa'ibu? Maal? Tapha kubbaa irratti walqixammoo? Fakkeenyaaf gareen tokko tokkoof duwwaadhaan utuu dursaa jiru dhuma irratti gareen kan biraa gaafa tokko galchu walqixa ta'uu jechuudha. Gurbaan galchisuun gaafa gammadu deeggartoonni isaa hoyyuu osoo waliin gammadu. Maarree? Gareen injifachuudhaaf murteeffatee galee akkamitti walqixa ba'ee gammada. Utuu lamaaf tokkoon ba'anii gammadee rakkoo hin qabu. Garuu walqixa ba'anii gammada taanaan jalqabumayyuu maaliif hin gammadu? Taphni kamuu yeroo eegalu duwwaadha walqixa jechuudha. Kanaafuu deeggaraan gareen lamaan iyyuu akka walqixa ba'an kan barbaadu yoo jiraate jalqabumayyuu gammaduu ni danda'a ture jechuudha. Sitti hin fakkaatu? Si dhukkuba moo? Har'a moo maal natti falaasafta? Si hawwachuuf jedhee ni bara. Na hawwattee duuteetta. Har'a sababan tasgabbaa'eef malee kaleessa osoo ta'ee dhukkeen sirraa kaasan ture. Anis gowwaa dhaareetuun taa'imiin eegin tuffi kanan jedhu. Akka tuftuuf jettu beekuun keeyyuu waan tokko.
Ani bar miirati hawwachuuf jedhee itti dhabee fide. Ati garuu amma xurii qeensaatti iyyuu nan ilaalle. Kana yaaduu keetiif galatamu. Yaadi kun immoo isaa akka inni dhufee beeka. Ati yaada adda ta'e akka itti jaallanne nan beeka. Garuu immoo hiree yaada adda ta'etu gammachiisa jettee gammachuu koof dhama'uu keef galatamu. Dhama'uu keetiif? Eeyyee kun dhugaadha. Gammachuu koof jettee dhamaateedha. Ta'us garuu ana gammachiisuuf jettee kana gochuun kee natti toleera. Yaadicha caalaa immoo yaadni kan kee natti toleera. Akkasitiin nu hubachuu keetiif guddaa galatoomna. Bakki ati onnee koo keessaa qabdu otoo addunyaan kun walitti dhidhimte illee tasumaan jijjiirama. Homaan sodaatin. Sin jaalladha gubii ko. Anis sin jaalladha kabajamaa ko. Maal daati? Yoomi. Yoomi? Yoomiin maal ta'e? Hariiroo keenya bareera. Baga argi. Jechuu koo baga bare. Maal rakkoo qabare? Jechaa malee namaa cabsanii dabar kan inni naan jedhu. Maal? Maaliif? Maal sin jedhe? Ati nama yartuu hiriyaa isaarraa jaalallee isaa fudhate naan jedhu. Nama madaala namummaa hin qabnedha. Wanti inni naan hin jenne maaltu jira? Jaalallee koo fudhatte kan jedhu bar otoo naan isa jaalladheedha. Moo ani isa jaalladheera? Akkas jechuu barbaade miti. Baay'ee waan si jaallatu fi baay'ee waan na amanu irraan kan ka'e hiriyaa baay'ee amanuun ganamuu isaatu miiraan taane akka inni itti dhaga'amu isa godhe. Keessi isaa baay'ee miidhameera. Ana jiituuf yoo jedhee maaliif badduun bahin? Dhiisi akkasiin jedhin. Callisi. Ati isaaf falmuuf himoo? Kaayyoo mucaa kanaa jaalala koo balleessuudha. Inni dhugaa qaba nutu balleesse bara. Keessumaa immoo ani isaa eeggeera. Adaraa jedhee imaanaa natti kennatee ture. Imaana waan sitti kennateef amma maal gochuu yaaddeere? Fedhii koo malee harka koo qabdee isatti na kennuuf turte? Natti mika. Akkasitti akkamittiin akkas gochuu danda'a? Kanaaf fedhii kootiin ansi jaalladhe natti fakkaate. Hundaafuu maaltu si faana na haasofsiise? Maal gochuun? Nan godhaaf. Maal gochuuf? Ammas dogoggora biraa uumuuf moo? Na gallakkisi. Inni homaa kooyyoo akka hin taane baruu qaba. Onni isaa immoo akka tullutti ol dhiitee kana tasgabbeessuu fi baanaan ani jiitu miti. Jiitu! Jiitu! Ittiin dubbachaa jiraam. Jiituudhaaf yoomiin wal lolu. Maal? Maaliif? Hariiroo keenya dhagee aarii waan baay'ee naan jedhe. Wanta uumame gaafa isheetti mee jennaan akka farda kanniisii idditeedhaa utaalte sokkite. Maaltu akka uumamu hin beeku. Mucaan ni jaallatu jaallachuun koo xiqqaatee wanta isheetti himamuu hin qabne isheetti himeen amma immoo rakkoo biraa keessa gale. Garuu ati jiituun amantaa? Maal? Kun immoo maal jechuudha? Jechuun mucaa gaarii taatee harka kee keessa galfattisiin jechuu barbaadeen. Xiqqoo waanan sodaadheef akkasiin jedhe. Sodaa maalii? Akkamitti kana yaaduu dandeesse? Jechuun yeroo tokko tokko aartee akka hin reebne malee ati nama gaariidha. Garaan kee qulqulluudha. Garuu kan jiituun beeku. Wanta tiboo kennan. Waan dubbattuutu jira yoo ta'e dubbadhu. Qarqara irraan deemi. Wanti hin dhagee jiraatee osoo hin taane yoomiidhaan dhiira lola jaallatu dhiira kabajamaan jaallachuu barbaadattiin jettee turte. Gurmuun immoo akkuma ati beektu akka leenca saafelaasa godha. Kanaaf isaan wal biratti agartee beektaa? Eeyyee yeroo tokko lama garuu dhiisiin maaloo tarii callisanii wal argan ta'a. Shakkii koos ta'uu danda'a. Jedhi
Kana caalaa turuu hin danda'u. Hin dhiphatin. Tarii shakkiin koo dogoggora ta'uu danda'a. Hello. Hello Urjii. Eeyyeen yaanuma. Eenyu jedhu? Eenyu akkan ta'e tilmaami mee? Eenyummaa kee dubbata taanaan dubbadhu. Of jajuun hin barbaachisu. Ani garuu Urjii ishee kanan beeku. Amala jijjiirratti moo? An bilbila cufuufin. Eenyummaa kee dubbata taanaan yoo dubbatte siif wayya. Nama ulaa onnee keetii bantee ol seensiste irratti. Ulaa bilbila keetii cufuun kun maal jedhama beekna? Maqaa waaqaatiin beekaa? Bararoo wayi. Dhuguma sumadha moo? Akkamittiin ta'uu danda'e? Sagalee koo adda baafachuu yeroo sitti fudhateen. Ammuma kana gidduutti an dagatame jechuudha. Naaf hin galle akkamitti naaf bilbilte maaltu ta'e maaloo? Tolee sammoo jirta. Isa yeroo qaamaa wal agarruun sitti hima. Natti tola beeka. Bakkuma baratametti sa'aatii tokko keessatti wal arginu ba'a. Tole. Eessa deemuuf qoqophuu? Hojii beellameen jira. Afachuma ishee arguu keettiin dura waa ishee waan dhaga'uu qabdu jira. Nagaa qabdu moo? Booda natti himta. Baay'ee yaadira miti. Ishee arguu keettiin dura waan dhaga'uu qabdu kun. Yeroo ammaa kanatti ishee arguu wanti na dursu tokko illee hin jiru. Yeroo dheeraa gargar fagaannee turre beeki. Amma makkan ishee yaade otoo beekte akkas naan hin jettu ture. Naa gala bara. Garuu moo waan na bira jiru otoo dhageesse deemtee natti tola. Oo. Ati eessa na jalaa deemta? Jaalalleen ji'ootaaf hin argin tureen deemee argama. Hin argita bara hin argitu hooman sun jira. Garuu moo la. Garuu moo wanti jedhamu tokko iyyuu jiru. Utuun isheen argin amma kana turuun koyyuu baay'ee na ajaa'ibeera. Jedhime galgala wal agarra. Beekamee al tokko na dhagaye. Isa galgalan si dhaga'a. Urjii wajjin bulleera. Gurbaa eenyudha jettee toofi yaadda? Yoomiin jedhamu. Yoomii baay'isa. Abbaa feetee yoo taate anaan maal na galcha? Tarii eenyu taatee toofi yaadda gaafa naan jettu waan na dagatte nutti fakkaatee ta'uu danda'a. Wal barra yoomiin jedhamu. Kan dagatamuun qabu nama jalqabaa ture.
Ati jireenya koo keessa galtee mitiiti nama akka kiyyuu uumamee lafa kanarra jira jedhee nama yaanne. Kaleessa sin beeku, har'a sin beeku, sin barbaadu. Akkas taanaan maaltu nama beekni wajjin karaa gidduu dhaabee si haasofsiisan? Baay'isawee sitti dhufee na haasofsiisaa jira kanan dagatin. Jaalala aarsaa meeqatti kaffalee gatii itti baasee reefu firii isaa arguuf yeroon jedhu ati immoo dhuftee abjuu yeroo na jalaa gootu waan cal jedhee si ilaalu sitti fakkaata? Amma sadhiisiti. Maalis ta'u ati nama haqaati. Yoo xiqqaate akka Saamsoon nu guddittuu wanti tokko nu uumamni jettee nan soora. Sitti mee bara ati homaa koo miti. Nama waa'een isaa nan dhiphisne immoo sobuu hin danda'u. Eeyyeen aniif Saamsoon jaalala eegalle. Kanaaf maal haa ta'u? Maaliif amma geessu bartee adabattee hin teessu? Amma geessu bartee? Eeyyeen kaleessarra waan damdamatteef qofa ija natti babaasu barbaadde. Yeroon si argu mara dhukkubsataa taatiin nutti mul'ata. Argaa kee hin fedhu. Sin barbaadu. Yeroo maal yaaduu na jaallatte maal? Ilaalta duwwaadha. Maal na galchire? Kanaan dura garuu suuraa keetu weel bibbarin koo ture. Si dhukkubamu maal natti gorrorta? Eeyyeen kanaan dura baay'ee si jaalladheen ture. Amma nuuf dhabuutti si jaalladheen ture. Daangaa malee nama jaalachuun aarsaa guddaa nama kaffalchiisa. Sanuumoo naman taane jaalachuun koo sammuu koo akkan dhabu barnoota koo akkan dhabu na taasiseera. Maarree kun kan nan barsiifne maaltu na barsiisa jettee yaadda? Ahaa amma baratteetta kanaaf egaa jaalala koo diiguuf kan feetu. Dogoggorii amma guutummaa guutuutti onnee koo keessatti duuteetta. Amma jaalala tokko siif hin qabu. Saamsoonittis kan inni akkas jedheetti dubbadhe waa'een namaa waan na raajeef maalumaaf waan baay'ee na barsiiftaniitu. Hubachuu dadhabdeeti malee jijjiiramni koo immoo sitti mul'ata. Anaan jijjiiramni kee omaayyuu irratti mul'ataa hin jiru. Durumaanuu na sururtaa ammas na sururta. Kanaan dura yeroo akkasitti natti haasoftu baay'een dhiphadha ture. Ofan dhabat ture. Amma garuu waan kana hunda erga taphattabdee booda garuu waan tokko iyyuu natti hin fakkaanne. Beekaarra darbaa jirta malee jijjiiramni koo immoo sirriitti sitti mul'ata. Waaqayyoon garaa koo ilaalee akkuma bilbila koo irraa si balleessa onnee koo keessaas akkan si balleessu abdii guddaan qaba. Ani akka kee jechoota hamilee namaa cabsu dubbachuu hin danda'u. Kan keeyyuu na dhiba. Kanaafuu waan hamaa siif hin hamu. Waaqayyo hubannaa siif haa kennu. Nagaa ta'e. Baay'isawee yeroo jaalalaa gaarii isiniif haa ta'u. Kabaja guyyaa dhaloota kootii jettee akkan ishee waliin dabarsuuf mana isheetti na waamtee turte. Dhugaatiis baay'ee dhugne. Machii keessa immoo dogoggora. Dhugaatiin na dogoggorsee jaalallee hiriyaa kootii heddiin akkan ciisu na godhe. Maal akkasiin jedhu kan beeku. Obboleessa koo. Amaanaa kee tokko hiikeen amaanaa kee tokko immoo nyaadhe. Nan beeka ija kee arguun irra hin turre. Gochi koos kan dhiifama nama gaafachiisuu miti. Garuu immoo obboleessummaa kee dhabuurra sitti otoo nu fudhee of ajjeesee naa wayya. Dhiifama naa godhi maaloo. Nan beeka akkan nama yaraa fi jalfata nyaattu akkan ta'e nan beeka. Ani har'a otoo hin taane kan kaleessaa ilaaleetti dhiifama naa godhi. Maaluma jedhan callisi. Waan tokko naan jedhiiti garaa na kuti. Na loli na dheekkami yookiin na reebi waan barbaadde na godhi.
malee callisaan nan miidhin. Beeka. Beeka maaloo dhiifa manaa godhe. Dhiifa manaan gootu ta'an waan nu fajjeessu natti fakkaata. Si gaddisiisee jiraachuun barbaadu. Miira kana humna ittiin dandamadhu hin qabu. Eebba maaloo miira kanaan haasa'uu danda'an jiru kanaaf. Miirri keelaaf gala garuu immoo Haaloo kee tokko itti dhaasita. Hiree dhaasita qabee maaloo? Maqaa hiree natti waamin. Hiree as keessa hin galchin eebba. Beeka, na tursiiste bareessa jirta? Beekaa turfattee eegaa turte. Eebba maal jetteen? Homaan jenneen akka waliin bullee fi yeroo gaarii akka waliin dabarsine qofan itti hime.
Eebba akkasillee hin gootu. Eegi dhufa. Abdiin kuteen. Eebba. Angana jiru. Wanta rammaa jiru. Homtuu wanta harammaatu jira jechuudha. Homtuu? Yoomi asumsiisuu miti kan jiru. Wayyoo. Nan dagadhe. Inni immoo akkamitti akkanatti taasisuu argite? Akkam? Jaalalli keenya keessaa baheera. Kana booda si yaadu yeroo jaalala gaarii maal malaan jedhu seete. Dhugaamoo? Garaa kutateeraa jechuudha. Waan akkasiiti. Ani immoo akkuma amala keetii ol fuutee gaffuutee arrabsitaa jedhee yaadeetu. Isas waan nan hambifadheen qabu. Dhugaamoo? Maarree karaa keetiin natti dhufee kabajaan akkan isa haasofsiisu barbaadde. Ayijiitu. Cubbuun irratti hojjennee xiqqaatee jennaan amilee isaa cabsitee dhufte. Isa dhiisi. Uumaa isatti hin fakkaanne. Akkam? Anis baay'een ajaa'ibee miiri isaa akka kanaan dura miti. Mucaan gaafa nyaaratti guuru boolla lixuu wallaalu amma xurii qeensaatti illee hin lakkoofne bara. Waan meeqa jedheen yeroon isaa arrabsu inni natti seeqaa ture. Jibbaateeraa jechuudha. Saamsoonitti kanan akkas dubbadheef waa'ee nama ajaa'ibeeti malee jaalalli keenya keessaa baheera naan jedhe. Baay'een ajaa'ibee bara. Nama takkaasa argee hin beekne natti ta'e. Namni dhugaadhaan jaallate gaafa gammoof of duuba millata. Aboo dhimma isaati. An kanan jedhu. Siin maaliif si ajaa'ibe? Nan ajaa'ibe. Waan ajaa'ibeen fakkaadhamu? Jechuun irra deddeebitee na ajaa'ibe waan ati jettee kana. Jechuun haalli isaan itti jijjiiramu isaan na ajaa'ibee malee waan biraatiif miti. Jaalalli isaa akkasitti hin dubbadhe. Ini nafti mo. Wanda people can in Africa. Silukkuba moo? Kana caalaamtu ta'uu hin danda'u. Nan gaddeebba. Urjii. Oo maal siif godhu? Nagaa qabdaa garuu. Akka keetti gara jabeetti fi hamtuu yoon hin taane nagaa waan ta'e sitti fakkaatu miti? Mi'a maal jetteetti nuuf? Ogummaa sitti fakkaate wantichi? Lana dhagee isa naaf dhiisi. Waan goote hundumaa tokkoon tokkoon isaatti himi. Akka na dirqamsiistee fi hiriirratti waan goote hundumaa tokkoon tokkoon isaatti himi. Sana booddee immoo isa dhiifama nan gaafadhaan. Waan kan hunda goota dhiifama waan si godhu sitti fakkaataa? Maal goota eebba? Intala. Viidiyoo na biraa qabdu sana otoo biddeen tolchitu waan waraabamte sitti fakkaataa? Eebba na dhageessaa suur-sagalee sana gadhiisuu dandeessa. Maal? Eebba na dhageesseetta.
Yoo barbaade yuutuubii, tiiktookii, feesbuukii, marsariitii hawaasaa hundumaa irratti gadhiisuu dandeessa. Hee! Hello. Kai malee isaatis itti barfateera bara. Anarra hin deemu Giifti. Maaliif? Xiqqoo mataa waan dhukkubaa jiruuf ani hin deemu ati deemu. Mataa dhukkubbiin kun garuu sitti deddeebi'e? Itti deddeebi'e miti. Maaliif mana qorichaa hin deemu? Yoo rafe na dhiisa. Yoo natti hammaate immoo nan deema. Garuu mostiin fooyyoo ta'e nama na yaada. Tole Giifti.
beekta.